Gaaf tokko haati manaa abbaa manaa isheef ergaa barreeffamaa yeroo biiroo keetii baatu qullubbii kiiloo tokko bitii kottuu kan jedhu barreessiteef. Abbaan manaa argeematu callise. Ammas xiqqoo turtee ergaa barreeffamaa gara biraa hiriyyaan kee Hawwiin dhuftee mana jirtii kan jedhu ergiteef. Abbaan manaa ishees Hawwiin kamii ergaa jedhu deebiseef. Haati manaas lakkii ergaa koo duraa dubbisuu kee mirkaneeffachuufan siif barreesse. Qullubbicha hin irraanfatiin jette. Abbaan manaas amma yeroo naaf barreessitu Hawwii kan jedhamtu waliinan jira kan jedhu deebiseef. Haati manaas bifa aariidhaan maal amma eessa jirtaree nan dhufaa kan jedhu deebisteef. Abbaan manaas gabaa keessa jedhee deebiseef. Haati manaas ariitiidhaan gara gabaa deemtee erga olii gadi barbaaddeen booda amma bakka kam jirtaree anoo gabaa dhufeen jira jettee barreessiteef. Innis anoo biiroo keessan jira qullubbii kee bitadhuu gali jedhee deebiseef jedhama. Egaa gochi akkasii wal amantaa dhabuu irraa madda. Haati manaa sun ajandaa Hawwii kaasuu hin qabdu turte. Innis immoo qullubbii kiiloo tokko baatee galuutu itti ulfaate. Ni dira'a malee. Egaa kun wanta nama barsiisudha. Miidiyaa keenyaaf haaraa kan taatan subscribe gochuu hin dagatinaa. Namootaaf sheerii godhaa. Kun egaa miidiyaa keessan gonfoodha. Kan isin guyyaa guyyaatti ittiin bohaartan ittiin bashannantan jechuudha. Eebbifamaa yeroo gaarii qabaadhaa. Namootaaf ammallee egaa sheerii gochuu hin dagatinaa isiniin jennaa. Shaaloom. Waaqayyo baraaf jireenya keessan haa eebbisu. Iddoo nagaa guyyaa nagaa qabaadhaa isiniin jennaa. Yeroo gaarii isiniif haa ta'u. Eebbifamaa.